Maalo karaa sanarraa biqiltuu waan warra jiri. Ijoolleen seenaa qabu erga tokko seenaan isaanii haala gahamuu isaan asiin dhaggeeffataa qaba. Yeroo tokko olsaan nu dhaggeeffadhaadha. Seenaa jireenya Moosisaa Fiixaa jedha. Dargaggoo Moosisaa Fiixaa godina Shawaa Lixaa Aanaa Jalduu ganda Tasoo Guuxii Talgoo jedhamutti bara 1983 akka lakkoofsa Itoophiyaatti abbaa isaa obbo Fiixaa Mootii fi haadha isaa Addee Shittoo Mootii irraa dhalate. Moosisaan obboloota dhiiraa 4 fi dubartoota 2 waliin kan dhalate yoo ta'u, hanga umuriin isaa barnootaaf ga'utti maatii isaaf jabboota tiksaa tapha naannoo isaa hiriyoota isaa waliin taphachaa kan guddate yoo ta'u, akkuma umurii isaa barnootaaf ga'een bara 1993 akka lakkoofsa Itoophiyaatti achuma lafa dhaloota isaatti mana barumsa Tasoo sadarkaa tokkoffaa galuun barnoota isaa sirnaan barachaa tureera. Moosisaan mooraa mana barumsaa keessatti barataa jaallatamaa fi kabajamaa ta'ee osoo jiru barnoota isaa sadarkaa tokkoffaaf bara 2001 xumuruun bara 2002 akka lakkoofsa Itoophiyaatti barnoota isaa sadarkaa lammaffaa mana barumsa Raggaasaa Bultootti eegale. Mooseen barnoota isaatti cimee gara fuulduraatti nama abdii qabeessa ta'uuf baay'ee osoo tattaafatu bara 2003 qormaata kutaa kurnaffaa fudhatee haa ta'u malee firiin qormaata isaa waan jalaa gadi bu'eef barnoota isaa addaan kutuun wallaansoo jireenyaa eegale mo'achuuf bara 2008 leenjii konkolaachisummaa fudhachuuf gara buufata leenjii konkolaachisummaa waan ofii jedhamu dhaqe. Hawwiin isaa ganamaa konkolaachisaa ta'uu waan fedhuuf Mooseen hawwii isaa kana milkeessuuf bara 2008 eeyyama konkolaachisummaa hanga sadarkaa afuraffaatti fudhatee osoo jiru baatiiwwan hedduuf gargaaraa konkolaachisaa ta'uun tajaajileera. Haaluma kanaan bu'aa ba'ii jireenyaa fuuldura isaa sirreessuuf asii fi achi jecha hawwii isaa ganamaa milkeessuuf bara 2012 gara konkolaachisaatti ce'e. Maarree Moosisaan mucaa durbaa tokko ta'e. Abbaa mucaa durbaa tokko ta'e osoo jiru gaafa guyyaa 11 ji'a 11 2014 magaalaa Buraayyuu ganda Gafarsaa Gujjee iddoo addaa naannoo Taatak jedhamutti ganama keessaa sa'aatii 3 irratti balaa ibsaa elektirikaan dhalatee umurii isaa waggaa 31ffaatti addunyaa kanarraa du'aan boqotee jira. Maal jedhanii laata yeroo sana? Yeroo akkas ta'an maal jedhani laata? Moosee fi Firoon bira jiru laata namoonni birooni? Maaloo jedhu yookiin immoo wayyoo yeroo isaan wal cal jedhe Waaqayyo. Kunoo akkas jedhan obboroodhaan kaanee fuula harka dhiqannee hirriba wal kaafnee jiree waliin nyaannee jireenya mo'achuuf hojiif manaa baanee du'aa fi ibiddaaf kun barbaada ta'aniif. Otoo nuti hin beekne dhufee nu irraan bahe lamaan keenya fuudhee lafatti nu dhahe maaloo jechuuf sagaleen nu dide afaan nu duugame kan kana nu fide. Kana taanan seene tilmaamnee hin beeknu silaa maatii keenyatti himannee hin deemnu egaa carraa keenya kichuutti dhabamne duuti illee jira ibiddaan gubanne warri lubbuun jirtan maatiif jaallan keenya nuti takka taane nuuf gaafadhaa beenya. Hojjechuun dadhabee harki na hidhamee hafuuran baafanne lubnis na xaxamee hoggas yeroo sana dubbachuun dadhabee ijaanis barbaadeen nam tokkollee dhabe ol ka'ee baqachuuf giddii ganna qabee dubbachuun danda'u ijaan nan ilaala otoo akka garaa koo dhufanii na baasu ibidda san jala maalan godha garuu otuman wadwaadhu hubadhe kaakunoo haadha kooti jala. Jecha harmee isaanii akka ilmoo dhawaatti otoon si sassadhu horii koo siin jedhee otoon si abdadhu dugdatti si baadhee mormatti si hidhu sumatti abdadhee sumaanis dhaadadhu jilbiibbii adeemee lafarras jaahimu si waliin jaawwaree si waliin jaakkaru onneen na boba'ee yoo garaan na haaru nagaatti illeen jettu maaf nagante garuu. Mucaa koo siin jedhee osoon si sossobu ijji mimmaan roobsee onneen dhiiga cobu
maaf didda dhala koo maaliif fiigda garuu naarkaa ba'uudhaaf diddee wixxirfatta qaama koorraa cittee kuftee lafa dhoofta ijaan tokkamitu dhala koo dhidhimse boolla seenin dhabee mee maaltu ni dhimse dhala koo eessa dhaqxaa burraaqxuun mafiixaa mucaa koo sin dhabee eessa abbaa koo lixaa sinaaf deebisaa laata imimmaan hin roobsu boosuu koo dhala koo akkamiin si obsu atis erga diddee qaxxaamurtee karaa anaafoo maaf malte maaliin hin dhugaraa dhaamsa isaa maatii firiyyoota isaatiif dhaame haadha koo abbaa koo hunduu obbolaan koo maaloo waa dhaammadhu ergaa dabarbadhu ol jedhee dubbachuuf dugda koon dadhabe isin jibbeen miti giddii ganna qabee rakkoof tolen jedhu anillee didduudha giddiin na baafte kaa kunoo sin gidduudha rakkoo koo baafadhee sinitti machuutti mee maalan godha kaa nan cabe kichuutti erganna laddeeti takkaa gad hin teenye nan karoorse malee lafa yaada hin geenye uffee jedhee ciisee garaan koo hin boqonne garaa of ga'ee deemee miilla fageeffanne kaayyoo kootti cichee otoon kufee dhiiguu na nyaatte kaa ibiddi otoon hojii fiiguu na nyaatte kaa ibiddi otoon hojii fiiguu egaa yaada koo harmee koo yaadeesse waan hedduu naaf taate kunoo irraan na geesse garaa dhalaarraa otoo na eebbiftu karaa fokkisaarraas otoo na deebiftu eebbaa fi gorsa kees mataa kootti baadhee otoo na eeggattuu na daraa kee nyaadhe kan dur karra keerra makiinaan shaallalu naaf dhumatte kunoo ani bade hin galu egaa yaa harmee koo oolmaan kee baay'eedha akkamiin hambaasa anarra sedduudha barreessees hin fitu himees hin xummuru siifis hin deebisu oolmaan arra jiru galanni kee guddaa gadaameessi kee ajiitu garaa kee kutadhu obsinan argitu egaa kana booda mudhii kee hidhadhu rakkattu asee fi gaaddoo keetti maddu anammoo hin eegin an karaarraan make naaf obsi harmee koo akka hin galleen naqe naaf obsi harmee koo akka hin galleen naqe beekaa koo abbaa koo jaalala naaf qabdu otoo naaf hin reegdu situ na awwaala jettee otoo abdiin na eegdu otoo na ilaaltu akka gartuu keetti duuti yeroo malee na nyaatte bakkeetti sin durse abbaa koo giddii natti taate otuma wotwaadhu ibiddi na nyaate ganna rooba keessa qoraanuun boba'u carraan kiyya garuu maaf akkas kan ta'u dhiiga kiyya tuute na goggogse lafee hiriyyaa koo keessa kunoo kophaat tafee bahee bu'ee gahee ifaajee hojjadhee kaayyoo galmaan ga'uuf jarjaree holladhee karra natti cufe barrillee cakkanee ibiddaaf na laate guyyaanis naganee atillee yaasee gaaddoo koo yaatiru ani isiniin malee kana booda hin jiru manallee yoo teessan deemtanillee karaa abbaa fi haadha koo maatii koo adaraa abbaa fi haadha koo maatii koo adaraa egaa na bareessaa guyyaa dhumaa tarri bakka hin galleen dhaqee koo cufaadha karri ammanuma taate hireen koo ganamaa kunoo na dhaalchifte mana taakkuu lamaa ofiin godhatanii egaa maal godhuree carraa ijoollummaa naaf hin laanne hiree duuti yeroo malee afaan koo cuqqaaltee hiriyyaa koo keessa na baafte kan qaaltee nagaatti hiriyootaa nagaatti haafiraa sichi waliin agarru ani deemeen jira silaa hiriyyoonni koo farda garmaamsanii gaachanaa fi ulee walitti buusanii cidha koo bareessu turan sirbaa ragadanii carraa jiruu borii ofiif godhatanii silaa bakka garaan yaade gaanii otoo boqotanii akkas ture silaa kan koo tasa taate burraaqee otoo hin quufiin ibiddi na nyaate hiriyyaa ganamaa kan waliin guddanne gadaamessa malee harmee tokko hoone waliinis daa'imnee biyyoo waliin daangne gidiraa jireenyaa kan waliin argine jireenya hadhaawaa kan waliin dhandhamne wajjiniin rakkanne kan waliin gidirre gaafa rakkoo qabuus kan waliin hiriirre wajjiniin beelofne kan waliin dheebonne gaafa guyyaa xiiqii rakkoon gaadi'amne maaf hiriyyoota koo har'a kan wal dhabne jiraachuun kophaa koo anaan natti hin tolle nagaatti saba koo tasa gargar galle egaa yaa maatii koo
kan koo kana taate rakkoo karoorri koo karaatti harcaate wantan karoorfadhe hojjedhaa mul'isa kan koo ammanuma argeera dhumasaa kiyyaarra qofa seenaa koos barreessa cidhi koo sarruma har'a naaf bareessa egaa yaa saba koo duuti dhufa hin ooltu naaf obsa qabaadhaa ijoolleen biyya koo bakka jirtanitti isinitti haa toltu. Hiriyoonni isaas kunoo akkas jedhu Moosee garraamii koo arjaati deesse maaloo carraa badduun eessumaa si geesse yaa gorsa kee gurbaa abee jaalala kee bara hiriyyummaa ni beekna seenaa kee lafa deemu hundumatti kan irraa miidhagu kolfaaf tapha malee lola namaan naqu hiriyyaa kee biratti hamaa baasteen beektu amalli kee gaarii loltee naman jeektu gaafa xiiqiif rakkoo nama oliin hiriirta kan qabdu waakkattu ishumayyuu nirta nu gattee yaa gurbaa eenyuuf nagaa dhaamte otoo si abdannu gaddanuuf tudhaamte. Egaa galliin jiru ergachi dhaqanii maal goona ree Moosee galabaa fi biyyoo waliin dharaganii egaa si fudhatte guyyittii hanquutu lubbuu keef jannata boolla kee daadinaa guutu egaa jedhi nagaatti Moosee koo yaalattu nagaan nuuf boqodhu biyyoon sittaa salphattu. Seenaa hafe jira asumaan dhageenyaa boo'ichi bichaan bu'aan qabu Moosee